Maroon maal jedhaa? Gara sanatti isinii deebi'a. Maroon nuti waraana meeqayyuu Daawudiin arrabsuu isaati gaa. Daawud Ibsaa. Yeroo waraana keessan nama meeqa taati leenjifne, nuun miliyoona meeqa leenjifanne, baay'ina namaa akka qabu. Wallaahi laazim hattuu hattuu leenjifte. ከብዛት ጥራት yeroo dur Leencoo Lataan faan, Daawud Ibsaa, Galaasaa Dilboo fa maal faa kun bulchaa turanii, waraanni Addi Bilisummaa Oromoo baaqilaa baaqilaa maasii namaarra cabsee yoo nyaate yookiin du'atu itti murtaa yookiin hidhaatu itti murtaa. Kana yoo hin sobeedhe, addi namni Adda Bilisummaa Oromoo keessa turte deebii naaf laattu. Yookiin hin rukutama yookiin immoo hidhaa garmaleetu itti faradama. Baaqilaa isee maasiirra jirtumni maasii namaarra Addi Bilisummaa yeroo durii bilisummaa fiduu dadhabu, umuriin isaa akka dheeratu maala godhu, bakka haqa uummata Oromootiif nama dhaabbateedha malee nama haqa dhiiga ilmaan Oromoo. Isin immoo ilmaan haadha Oromoo boossisaa jirtu. Dhiiga boossisaa jirtu. Sareen hattuun isinitti baay'inni namaa leenji'ee maal isin iddoo baay'ate iyyuu, eenyu eenyu akka hattuu ta'e, eenyu akka amaara ta'e, eenyu akka ilmaan nafxanyaa Wallaggaa keessatti guddatte ta'e iddoon beekneefitu asiin massaaraa sirraa argate achi deebi'ee uummata Oromoo galagashee, hudduu isaa galagashee gaafa hin jedhu maroo saamaa jiran jedhu. Addi Bilisummaa Oromoo kaayyoonsaa jalqabaa hattuu ta'uu miti. Amma garuu modern hattuu ta'ee jira. Saamaa ta'ee jira. Boossisaa ta'eera. Boossistuu haadha hiyyeessaa. Sussuuftuu ganda keessaa boossistuu haadha hiyyeessaa ta'ee jira. Nama meeqaan meeqatu dhiiga dhangalaasaa jira. Ardiin kun asiin ol galaa galu. Dhugaan jiru dhugaa walitti himna. Bakka wanti barbaade nattaa dhufu dhugaa walitti himna. Waraana baay'ee illee injifadhe, nuti akkas goone maroo isa jette saalfadhu. Waraanni ati leenjifte waraana ilmaan Oromoo boossisee, waraana ilmoo Oromoo waan hin taane aktii hin taane. Dirgiitima gochaama suukanneessaa godhe, kaameeraa ofitti qabee of waraanee hin godhu. Ambulaansii uummanni ittiin deemu gubaa footoo kaa waraanni durii hin godhu. Yoomallee dogongoraa wanti ta'e ta'e lubbuun namaallee harkatti ba'ee naamusaaf seeraaf tarsiimoo qaba waraanni Addi Bilisummaa baa'u. Sittiin hima waa'ee seenaa Adda Bilisummaa Oromoo. Inna wanti ati amma caalaa taatee of tuultee wanti nuti kanaa nuti kana nuun jettu hin jiru. Addi Bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaatiin hoogganamaa tures, Leencoo Lataa, Galaasaa Diimaa, Jaalle Lataa, maaloo whatever, hattuu miti. Hattuun ta'in bilisummaa hin fidin haturan iyyuu malee akka nuti maappii Oromoo qabna jedhan nu godhanii jiru. Akka nuuni nuti Oromoodhannee dhaabbannee wal qabannee falmannu nu godhanii jiru. Akka nuuni qabsoomnee tokko taanee deemnu nu godhaniiru. Hojjetaniiru. So warri ammaa ammoo isin maal nu gootanii? Inni kun Horroodha. Inni kun Wallaggaa Begiidha. Inni kun nurratti hin shuumamu. Inni kun Shawwaa irraa dhufe. Inni kun Amaarra keessa tureera akka ta'e beektaa? Abaa'oo durii keessa Amaaratu qabsaa'ee lubbuu isaa kennee wareegamee qabsoo Oromoo. Amaara gaafa isin jiru Goojjameedhaa dhufee otoo hin taane, Amaarri Wallaggaa keessatti dhalate seera tarsiimoo Abaa'ootiin masakamee qabsaa'ee lubbuu isaa kan wareegallee jira, kan immoo irraa hafee hamma irraa lubbuudhaan jiru jira. Sababiin kun ta'eef qooddaa gandummaa, mandarummaa, ofittummaa hin turre. Daakuuraa immoo ungulaalee nyaatee sabni isaa akka rafee bulu gochuuf kaayyoon isaa iddoo ta'eef. Kan keessan garuu shalloota Finfinnee irraa fidee Wallagga keessa fidee wajjiniin rafee ijoolleen meeqaan meeqa, ijoolleen nan father meeqa dhalatee jira. Eenyu akka ta'e. Girlfriend faa qabdu. iPhone qabdu. Samsung ajaa'ibaa qabdu. Waraanni telefoona miniitii access wayii ofirratti hin baatu. Keessatti riphee lolaan. Sababiin isaa intini jira kaa, waan ittiin saabee isaan argisiisu jira iddoo ta'eef, akka nama janaazaa, akka nama du'uu ka'eettitu waan qulqulluudhaan deema. You never know what happened. Borbooji'amuu danda'a, misxirri telefoona isaa keessa jiraachuu danda'a, yoo bilbilli isaa qabate eenyu eenyu akka quunnamuutu irratti argama kana ta'e seera jira. Samsung baattee hello addaneetu kaleessa natti bilbilte anaan na ajjeesiifta, ofiis hin duutaa, inni sun qabsoon kee tarsiimoodhaan hin masakamne iddoo ta'eef wanti tokko faayidaa hin qabu iddoo ta'eef, garuu yoo araaramtan nu fayyaddu iddoo ta'eef, hattuu akka isheen hin babal'anne nurraa hirriftu iddoo ta'eef, adaraa waaqaaf lafa, adaraa waaqaaf lafa, araaramaa galaa. Bu'aa isin moo namni yoo dadhabe, akka mo'ame yoo beekellee, kun beekumsa. Moo yoo dadhabe, namni mo'ameera jedhee ofitti hime, inni mataan isaa beekumsa. Waay, maaf waggaa tokko namni tokko fagaara dagatte mixiin lama ciniinti? Waggaa tokko namni gaafa harkatti du'u, namni gaafa harkatti miidhamu, ummanni koo gaafa gadi bu'u.